warri reeffamtanillee baga gammaddanii isinin jenna obboleeyyan. Gama sagantaachis hin dabarsina. Assalaamu alaikum salaamtaa jannata wa alaikum jaati meenarraa jawwaba. بسم الله الرحمن الرحيم الرسم كان كيره قل في تو هجيو كان النساء كامنا ركوبكو فيو تبدأ إيجالي ربيكو إلهي أكم بكجهو كررنا كائي موتي ورا أديف كورا جراچا أتمنى تلتي كان كودي ميتشا موتي هجو موتي خنينة جنميتشا إفجها ومرا خنينة جنجيتشا غلطك يومو أني وانت جدو يا ربي يوم ما أني سابتدو يا ربي يوم ما أني سابتدو dadhabdeen qabdu arjaaras ture saawaa takka hin dhabdu yaada muraada koo icitiina keessaani beeyta ilaahii atummaa naa guutiisii kan nuuf guutuu galatooma jechuun gaarummina hiikaa isaa guutuu kani gocha isaa namayyuu hubatu malkaanamuu dhaqqee irraa waraabbatu gaaddisa haqiidhaa teessoo nama hundaa Muhammadul Amiini ergamaa rabbii guddaa ergamaa qur'aanaa kan nu yaanu faanaa nagahaaf rahmataa irratti nuuf roobsi yaa mootii ol aanaa. Shiftaan biyya gubee bobbaa nama kutee kani qadaa isaa namoonni hifatee gariin gaarummaa saafira bira tartee ambaaf alagallee marumaa marartee isa namuu fedhuu harkatuma isaa daandii qaroominaa burqaatiin islaamaa markaza Fajru Saadiq fuudhee isin geessaa na hordofaa. Markazni Fajru Saadiq Markazni Fajru Saadiq khatmii takka qabaa najaatii fi warqeen qur'aana kattaman waan nama ajjabaa dubartii islaamaa qacalee shabaabaa sunnaa nabii keenyaa hordofuun hijaabaa najaatii fi warqeen arra gootan jecha rabbii tamaam amiira tokkoffaa najaat siraat jedhamtii bareedduu ija kuulaa ammas tan lammaffaa warqee binti goobee amiira lammaffaa bashaasha namaati yoo haalaaf amalaa. Nama jabaa kana diin islaamaa ibaadaa kan dadhabsiifne yaanni alawaadaa tarraa qooda qabduu diin islaam ibaadaa najaatii fi warqeen tan hin qabne addaa. Isinin jechuufi dhufnee koolgiraa onkaan dassaalaachuu baga gammaddanii alhamdulillahi kanarra geessanii akwaanii fillaahi akka taphatti asin geenye bu'aa bayii hedduu keessa tartanii kunoo guyyaa firii teessanii ijaan agartanii hawwii bara dheeraa kan eegaa turtanii kunoo dhaqabde gaagalatuma isaatanii. Najaatii fi warqeen ijoollee qaqqacalee baga gammaddanii obboleeyyan diinii qur'aana rabbiitiin eebbisuu dhuftanii eeyba qur'aanatiif eeyba hunda caaltuu tan faarsi rabbiinii tan kalaama isaatiin faayamte jiruunii eeyba akkanaatiif arra walgeessanii barattoonni keenyas baga gammaddanii warreen guyyaa har'aa qur'aana fixxanii. Isiniin harkamee arra guyyaan kunii galatoomi jennaan ustaaza keenya qaalii ustaaza qacalee amma lafaa ka'ee ustaaza aaqila ustaaza hayyuudhaa ustaaza bashaashaa amala qabeessa namaati kakka isaa kana silaa haati lakkuun deesse innis eenyu jennaan ustaaza Ahmaddiin Abdallaadhatiin baanaanii dhageessaa. Maal kana qofaa waa'ee ustaazota mee xiqqoon dubbadhaa ammas qabna ustaazan qaqqaalii urjii dachii teenyaa dhaloota ambiyaa warreen nuu fakkeenyaa isin qabaachuudhaan akkana boonnee teenyaa inni dandayaadha rabbiin guddaan keenyaa isiniif haa tolchuu jiruu fi jireenyaa. Ustaazan gamtaa uluwwul himmaa kan taatan hawaasa barsiisota diinii kan hin qabne histii. Yaa hawaasa koo qaalii kan jalaa kan gubbaa warri akka dhiiraa ammas kan dubaraa dhaamsa kiyya kana hoodaanarraa qabaa. Barsiisaa kee jechuun wallaahi siif abbaa siif jecha rakkatee ture agabaa gaafa garii argatee gaafa garis dhabaa si rabbii jabaa. Wanni inni siif tahe hin qabdu hisaabaa kitaaba banattee irra jettee aliif baataa jettee kunoo har'a keessee bara rakkoo hedduu dabarsitee. Gariin isarratti afaan baree deebi'ee isa jibbaa akka jette Oromoon barbareen silaa abbuma dhaabee gubaa sayyoo taate malee mee maal jettan duubaa. Bakka irraa ka'an dagachuun ajaa'ibaa gariin keessaa nyaatee qorii dhiitee darbaa hundumaa abshiraa hundinuu kayridhaa yaa ustaazan kiyyaa isin naaf jabaadhaa akkuma gaafa duraa ammallee naaf cimaa.
Isinilleen galatooma gaggeessota keenyaa Ustaaz Firoomsa fi Ustaaz Mujaahidii sagalee ol kaaftanii takbiirtaa jettanii kunoo kan rafellee hirribaa kaaftanii shaashan baanu godhaa jirtanii kanaaf galatooma jennaa galataan maltanii isiniif haa bareechuu rabbiin hiree teessanii kana caalaan deemu asittiin dhaabbadhaa walaloo toofixee asittiin gabaabsaa. Qopheessituu walaloo tanaa Farfeesar Firdawsaa iddoon barnoota kiyyaa markazil uluumil Qur'aanii Ustaazni kootilleen Abuu Yahaa yookaan Abdallaa Muhammadii waan na dhageeffataniif guddaa galatooma namni diin hin baranne miskiina wallaahi ijoollee shamarranii gurranaaf liqeessa isin warri dhiiraa qalbii as deebisa waaniin asin jee godhiin agarsiisi. Keessummoota keenyaaf dafii bishaan buusii nyaata mimmiyaawaa hundaa'uu dhiyeessi. Kan aadaaf ammayyaa dafiitii tarreessi. Nyaata aadaa hunda dhageeffadhu bissi. Caccabsaaf micciirraa ammas mixaaxxisi. Korbeessaa fi gaala dafiitii dhiyeessi. Akka dura dhufaniin namuutuu nyaachisi. Gaggeessaa sagantaa foon bareedaa xibsi. Qorii guutii fi dilikittoo hiyyeessi. Gaggeessaa sagantaa foon bareedaa xibsi qorii guutii. Gaggeessaa sagantaa foon bareedaa xibsi qorii guutii fi dilikitti wayyeessi ni lollooca addee coomerraa dhiisi. Yaa Ustaaz sagaleen kiyyan jiru. Sagaleen kee ni jira ibsuma nu wayyeessa akkanun lollochifne maaligaa maal nurraa raadhiisaa cooma nurraa raadhiisaa waama gaarii nuun jette sagaleen kee ni jira walaloo teetitti nuuf ofii siin jenna gaanutiis Allahu akbar. Akkam jirtan fayyaa nagaya qabdanii xiqqaaf guddaa hin jenne hundumti keessanii dhiiraa fi dhalaanis asitti argamtanii wallaahi maashaa Allah hedduu bareeddanii barattoota keenya hundumti keessanii isin ammaan dura walleen nan beeytanii silaa na beeytanii akka waan teessanii duruu takbiirtaadhaan daaraa na gootanii hamilee too eegaa maaliif calliftanii hamilee too eegaa maaliif calliftanii. Xiqqaaf guddaa hin jenne hundi ilmaan namaa kan biyya keessaaf kan jirtan biyya namaa namuu diin baradhaa barachuun dirqamaa diin islaamaa kun ifaa ife yoom nama dhaamaa kanaaf mee baradhaa bar hundi muslimaa kanaaf mee baradhaa bar hundi muslimaa. Karaata markazni ashaabul yamiin dhufnaan simataa jabaadhaa baradhaa ilmaan musliimoota jabaadhaa baradhaa ilmaan musliimoota. Urjii umariin jedhama maqaanii jiraattuu Somaalee gabbar baabbilee gandiini walaloon yooytuu qashtii kaannanii innaa urgaa isii shittoo caalti jaani Ustaazni keenya kunu walalootii yaan akka urgaa hoggaas dhufan. Xiqqaaf guddaa hin jenne ummanni islaamaa yoon isinit dheereyse isinaaf godhaa dhiifama yoon isinit dheereyse isinaaf godhaa dhiifama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.